لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kuni tafsiira yookaa adda baasuu suuraa Nuuhiiti. Adda baasuu suuraa Nuuhiiti. Jechuun waani aayattoonni suuraa kanaa jettu yaada isii ifa galchuuf jechuu tafsiirri akkasii. Recording in progress. Akkana, suuraan tun akkuma isin gartan kan maqaan isii suuratu Nuuh alayhi salaam, suuraa Nuuhiiti, Nabi Nuuh. Nabi Nuuhin abbaan keenya ka lammaffaa isaan beeytanii. Achiin dura shanyii namaa hin cittee, shanyii Nabi Aadam keessaa shanyiin hortee as geette shanyii isaati, shanyii Nabi Nuuh. Hundi keennan warra gurraacha fi warra diimaa Arabaatii fi warri adiin faranjiilleen abbaan keenya kan lammaffaa isa. Inumaahu hanga ummata maqaan isaanii Ya'ajuuj Ma'ajuuj jedhamutti abbaan isaanii Nuuh alayhi salaam. Warri kaan ammoo shanyiin isaanii zariin hin cittee jechuudha. Duuba wanni suuraan kun Nuuh jechuun moggaafamteef mata dureen guddoon isiin irraa haasofte waa'ee Nabi Nuuhiiti. Kanaaf waa'een Nabi Nuuhi suuraalee biraa keessallee ima jira. Keessatti duuba suuraa kana yoo ati ilaaltu waa'een Nabi Nuuh akkaan keessaa mul'atti. Saniif suuratu Nuuh jedhamti. Isiin makkiyya, suuraa Makkaatii jechuudha. Isiin suuraa Makkaati. Nazalat ba'da suurati Naxli. Eega suuratu Naxliitii buute. Suuraa Naxalin beeytanii, ataa amrullah kan jettee jalqabdu, eega suuratu Naxliitii ti aantee buutee jecha. Tole, ayaanni isin meeqa? Ayaatallee waan ulamaa'ini keenya je'an lakkaa'uu jalqabne waan ta'eefi. Ayaanni isii meeqa? Ayaanni isii 27 yookaa 28. 27 yookaa 28. Wa aayaatuhaa, keeyyattooleen isaa isi'ii yookaa aayattoonni isi'ii 27, 27 yookaa ammoo 28, 28, 27 yookaa 28, sab'un aw 28, 27 yookaa 28 jechuu. Bakka warri gariin aayaa godhe, warri gariin aayaa hin goone bira kute. Isaan illee umalaalan qabanii beeki. Isa kanaaf 27 yookaa 28 aayaan isii. Jechoonni isii hoo meeqa? Wa kam adadu kalimaatihaa, hayni jechoota isii meeqa? Hayni jechoota isii, lakkoofsi jechoota isii mi'ataani, 200 fi wa 24 kalima, jecha 24, jecha 200f jecha 24 jechu. Mi'ataani, 200 fi wa 24, 24 kalimaan isii yookaan jechoonni isii. Jechoota hoggaa jennu, innaa takka, arsalnaa lama, nuuxan sadi, ilaa afur, qawmihii shan, haala kanaan lakkaawaniiti bar. Ammoo qubeeleen isii hoo meeqa? Wa xuruufuhaa 999. Wa xuruufuhaa, qubeeleen isii tis'umaa'atin yookaan 900, 900 fi wa 99. 99. Qubeeleen isii keessaa yoo lakkaawamte meeqa? Tiscumi'atin, 900 fi wa tis'atun wa tiscuuna harfa, qubee 99. Xiqqoma kuman guutin jechuu bar. Waa xiqqoo kumaan qatti. Eegala. Tiscumi'atin, 900 fi wa tis'atun wa tiscuun, 99, qubee takkatti hanqatte 1000 guutuudhaaf jechuu. Jechoonni si yoo 224, 224. Haya, ayaanni hoo? Ayaanni 27 yookaa 28, sab'uun aw thamaanuun wa ishruun. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا، ربنا كان جي إنا نتي ربين كن إني توكو سبحانه وتعالى. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربين توكو فينجي، وهو الله الواحد القهار. توكو ربي، لا إله إلا هو، isa malee kan gabbaramaan hin jiru. Garuu nuti maaf hin jeare? Nuti wanni je'uuf aadumattu akka uumaa namaatitti yoo taate, namni gahee qabu tokko if guddisaa je'an. Warra beeku bar, warra beeku beeka akka lugaa afaan Arabaatitti. Afaan keenyatti ammoo nutilleen jenna akkas: maanguddoon tokko, hayyuun tokko akkana goonee akkana jennee hin jedha. Akkasumallee ammoo hoo warroonni biraalleen kabajuudhaaf akkana taatanii, akkana jettanii, akkana gootanii je'anii nama guddaan faarsan jechuu, akka waan inni baay'ee ta'etti ilaalaniiti. Arabillee akkasi. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala if guddisuun isaaf haqaa jee nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Boonaf if guddisuun nuuf haraama, Rabbii keenya ammoo haqa subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf Rabbiin keenya uf guddiseeti innaa jee bar, nuti jee malee waan biraati miti. Innaa nuti arsalnaa ergine Nuuhan, Nuux ergine, ilaa qawmihi, gama tuuta isaa, ilaa qawmihi, gama tuuta isaatti ergine. Akkana: innaa nuti arsalnaa ergine Nuuhan, Nuuhin ergine, ilaa qawmihi, gama tuuta isaatitti, ilaa gama qawmihi, tuuta isaatitti, an anzir qawmak. Duuba qulnaa lahu, isaan jenne, anzir qawmak, anzir dinniini, anzir akeekkachiisi, qawmaka tuuta tante jenneen. Laama qulnaa lahuun kun asitti hin barroofne, ma'anaa keessatti dhufa. Yeroo hiikan afaan Arabaa kun laallamee akkaataa kanaan keessatti jechi kun argama. Qulnaa lahu, isaan jenne, anzir qawmak, anzir dinniini akeekkachiisi, qawmak ummata kan kee jenneen. Takka akkuma isin dura waliin jenne, qubeen amma an jedhu kun beeyta, an silaa yoo kanatti ilaallu hamzaaf nuun saakina jira an haa ta'u. Duuba walumatti qabanii lachuu qubee jedhaniin, an harfii jedhaniin, akkuma harfii takkaatti ilaallamti. Yeroo duraan alif barannu, qaacidaa nuuraaniyyaa faa barannu, achitti waan dubbanni qabna. Harfiin lama qoodamtii jenni, qubeen lamatti qoodamtii: xuruuful macaanii wa xuruuful mabaanii jenne. Beeki, tun qubeelee jechoonni irraa ijaaramtu ta alif, baa, taa, saa, jiim jenne san. Jechoonni wanni hunduu achirraa ijaaramti. Huruuful mabaanii jedhaniini. Harfii jaarmayaati jechuu sun. Kun ammoo ammas huruuful macaanii, qubeelee yaada kennanii jechu. Amma antun duuba min huruufil macaanii, qubeelee keessaa qubeelee tam ta macaaniiti, yaada kennan, macanaa wahii fidan. Isiin aadaa isitti aniintu waan isin taatu. Aniin an anzir qawmak, aniin tuni yoo dhufte ufillee jijjiiramteeti jecha isii boodaallee jijjiirti. Ma'anaa keessatti jechuu bar. Ufilleen jijjiiramti. Sii galaa? Anzir akkasumallee waan isii boodaallee ni jijjiirti. Amma fakkeenyaaf an anzir ka jedhu kana akkuma jenne an tanallee jijjiirra, anzir tanallee hin jijjiirra. Akkam goone? Bi'inzaari qawmik akkana gooti jecha kana. Amma an anzir qawmaka jedhaami. Aniin tun dhufnaan ufillee hiika addaa kennitee, ufillee jijjiiramtee, wanna isii boodaallee haga tokkon jijjiirti. Akkamitti yoo jenne, yoo wajjin laallu, an anzir qawmak jechuu kana akkam gootini beeytani? Bi'inzaari qawmik akkana deebisti. Bi'inzaari qawmik, bi'inzaari akeekkachiisuudhaan, qawmik ummata kankee akkas. Innaa nuti arsalnaa ergine nuuxan nuuxin ilaa qawmihi gama tuuta isaa an anzir qawmak bi'inzaari qawmihi akkas gooti. Wanni nuti ergineeni bi'inzaari qawmihi tuuta isaa akeekkachiisuudhaan, tuuta isaa dinniinuudhaan erginee jechuudha. Si galaa? An anzir qawmak bi'inzaari qawmihi tuuta isaa dinniinuudhaan ergine, akeekkachiisuudhaan ergine akkas gooti. Yookaan akkuma duraa jenne hoo an anzir qawmak, duuba qulnaa lahu isaan ni jenne anzir qawmak ummata kan kee dinniini akeekkachiis, min qabli an ya'tiyahum odoo isaanitti hin dhufneen duratti. Min qabli jechuun duratti jechu. An ya'tiyahum isaanitti dhufu'uun, isaanitti dhufu'uun duratti. Min qabli an ya'tiyahum akka afaan keenyaati miti, wal darba wanni kun, wal dabraa. Fakkeenya min qabli duratti, an ya'tiyahum isaanitti dhufuu duratti, isaanitti dhufu akkas jedha. Kuni akkaataa afaan keenyaati waliin galu. Silaa hoo min qabli an ya'tiyahum isaanitti dhufuun duratti nu an ya'tiyaa silaa dura finnaa beeki. Cadaabun aliim, cadaabun adabbiin, aliimun laalessaa ta'e, odoo adabbiin laalessaan ittiin dhufne isaan gorsi, akeekkachiis jechuudhaan erginee jechu. Min qabli an ya'tiyahum isaanitti dhufuun duratti, cadaabun adabbiin, aliimun laalessaa ta'e akkana. Duuba an tunilleen akkuma reefuu jenne an tuni isiin illeen hin jijjiirti. Tajaa'ibaatii bar. Isiin illee akkanatti hin teettu, akkanatti hin teettu, akkuma ta duraa sun an anzir qawmak akkuma an duraa sun ifillee jijjiiramtee waan isii boodaallee jijjiirte, tunis ni jijjiirti. An ya'tiyahum an bar an kana nuun isii keessaa yaa'in seenti bar. An ya'tiyahum. Tayyib, wanni an jechuudha mere harfii an jettu bar. An ya'tiyahum jechuun akkana min qabliin akkasumatti itti silaayyuu an ya'tiyahum jechuun ityaani jechuu hagana. Ityaani cadaabin aliimin akkas gooti. Silaa an jennee ya'tiyahum cadaabun aliimun jennaami. Beeyta bara amma fakkii akkana jechuun keenya kun bar jecha kana jijjiirraa jechuu miti, ma'anaa keessatti ma'anaalleen tokkumaa akkas gooti. Akkas gooti. Jecha akkasit deebisti. Min qabli ityaani cadaabin aliimin iyyaahum akkas gooti. Min qabli an ya'tiyahum jechuun min qabli ityaanihim yookaa min qabli ityaani dhufu'uun duratti cadaabun aliimun adabbiin laalessaa ta'e iyyaahum isaanitti. Min qabli jechuun duratti ityaani dhufiinsa cadaabin adabbii aliimin laalessaa ta'e iyyaahum isaanitti. Min qabli ityaani cadaabin aliimin iyyaahum akkas taati. Yoo sin dhibee akkanumatti fudha. Min qabli an ya'tiyahum isaanitti dhufu'uun duratti cadaabun aliimun adabbiin laalessaa tahe, cadaabun adabbiin aliimun laalessaa ta'e kun naman dhibure. Kanaaf jedhe min qabli an ya'tiyahum isaanitti dhufu'uun duratti cadaabun aliimun adabbiin laalessaa ta'e, cadaabun adabbiin aliimun laalessaa ta'e. Kareef jenne hoo an kanatuyyuu waan isii boodaan dhufu kana hamma tokkoon jijjiirti. Ufillee jijjiiramtee waan sanillee jijjiirti. Akkam gooti amma? Min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim kan jedhu kana waan anii boodaa kana hoo in jijjiirti. Ufillee walumaan jijjiiramtii bara. Min qabli ityaani cadaabin aliimin iyyaahum akkas taati. Min qabli ityaani dhufu'uun duratti cadaabun aliimun adabbiin laalessaa dhukkubsaa ta'e iyyaahum isaanitti. Qaala yaa qawmi innii lakum nadhiirun mubiin. Qaala ni je'e duuba Nuux, nabi Nuux. Qaala ni je'e yaa qawmi, yaa ummata kiyya. Wanni kun yaa qawmii jechuudha beeytani. Yaa qawmii, yaa ummata kiyya, irraa dhiisan duuba yaa'iin sun irraa dhiifamte. Akkanaa duuba yaa qawmii jechuudha, yaa irraa dhiisanii waan dhiisaniif qabanii. Qaala yaa qawmi, yaa tuuta jechuu beeyta. Isiin ammoo yaa qawmii yaa jiraa je'an. Yaa qawmii, yaa tuuta tiyya. Innii lakum, innii ani, lakum isiniif, nadhiirun mubiin, nadhiirun akeekkachiisaa sodaachisaa, mubiinun ifa ta'e, ifa galaa ta'e. Ee waan isinirraa dhokatuu miti, an akeekkachiisaa ifa bayaadha. Rabbitti amanaa, tawhiida godhaa, Rabbitti waa shirkii hin godhinaa, tawhiida qabadhaa, shirkii dhiisaa, Rabbitti amanaa, yakka dhiisaa. Yoo isin waan kana hin godhin Rabbi isin balleessa, yaa ummata jedhee isin gorsaa jira jechuudha. Qaala ni jee yaa qawmii, yaa tuuta tiyya, innii lakum an isiniif nadhiirun akeekkachiisaa mubiinun ifa bayaa ta'e kan dhukaana hin qabne. Ani i'budullaha, ani i'budullaha, Rabbiin gabbara, wattaquuhu isa sodaadha, wa axiicuuni. Na dhagayaa, wa axiicuunii jechuun na dhagayaa, wa axiicuunii, tole naa jedhaa, tole na jedhaa, wa axiicuunii, naa ajajamaa. Akkana, ani icbudu Allaha, ani icbudu Allaha, Rabbiin gabbaraa, Allaha gabbaraa, wattaquuhu, isa eeggadhaa, isa sodaadhaa, wa axiicuuni jechuun kun wa axiicuunii jechuu keessi anallee tole na je'aa jechuu, wa axiicuunii, anallee tole na je'aa. Asillee bar silaa wanni an ucbudu Allaha an jechuu silaa beeyta, akkuma isin dura fudhachaa turretti yoo qubeen lamaa sukuunaan dhufte jechuu hin dandeenyu. Nuunilleen an jennee yoo sukuuna goone, yoo silaa hamzaa waslii gannee ayn qubeen aynii sukuuna ta'e, mee akkamitti nuun saakinaa fi ayn saakinaallee mee akkamitti jenna? Hin danda'amu. Kanaaf nuunin tun kasraa godhatti malee an ucbudu Allaha jechuu an. Duuba aniin tun akka ani asiin duraa san jechuun jijjiirti, an anzir an ya'tiyahum jijjiirti, isin in jijjiirti, isin illee ni jijjiirti. Fakkeenyafi isiniif dinniidhaadha, an inni allakum isiniif nadhiirun mubiinun, akeekkachiisaa ifa bahaa ta'e, ani Allah bi'ibiitiin gabbartii Rabbiitiin isin akeekkachiisa. Ani icbudullah jechuun bi'ibaadatillahi, gabbartii Allah. Bakkee dhuftetti antuni qubeen antuni ufillee jijjiiramteeti waan itti aanullee jijjiirtii jechuudha. Akkana. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.